Marin biyalesa lammilen adda addummaa dhimma biyyaarratti qaban gara waltajjiitti fidanii mariin furmaata itti laachuuf kan adeemsifamu akka ta'e ogeessonni seeraa ni ibsu. Itoophiyaatti as dhufee seenaa fi ijaarama biyyaarratti adda addummaan mul'atee mariin furuuf sadarkaa biyyaatti koomishiniin marii biyyaalessaa hundeeffameera. Marii biyyaalessaa hirmaachisaa geggeessuuf hundeeffamuun koomishinichaa haala qabatamaa biyyi keessa jirtuun barbaachisaa fi murteessaa akka ta'e Addis Miidiyaa Neetwoork Addis TV waliin turtii kan taasisan ogeessi seeraa noota akkalanii dubbatu. Akka biyya keenyaatti yoo ilaalle dhimmoonni hawaasa gidduutti wal dhabdee uumaa turan hedduu jira. Fakkeenyaaf seenas hin malle wajjin wal qabate walitti bu'iinsaaf wal dhabdeedhaaf ka'umsa ta'anii jiru. Dhimmoonni adda addaa caaseffama mootummaa wajjin ta'uu danda'a, sirna federaalizimii hordofnu wajjin ta'uu danda'a, dhimmoota heera mootummaa keessatti haammatamanii jiranii wajjin ta'uu danda'a, dhimma alaabaa wajjin ta'uu danda'a, dhimma lafaa wajjin ta'uu danda'a. Dhimmoonni adda addaa yeroo adda addaa rogeessotaa fi hawaasa gidduutti falmii adda addaa uumee falmiiwwan kun immoo gara walitti bu'iinsaatti nu geessaa jiran hedduu jiru. Isaan kanarratti yoo dhaabbannee mari'annee furmaata waaraa kennuu baanne gara fuulduraattis madda walitti bu'iinsaa ta'anii itti fufuunsaa hinafa. So sana hambisuuf baay'ee murteessaa. Mariin koomishinii marii biyyaalessaatiin hoogganamee geggeeffamu hawaasa birattii fi qaama mootummaa biratti fudhatama akka qabaatuuf qajeeltoowwan marichaaf ba'an hirmaachisummaa, amanamummaa, iftoominnii fi qajeeltoowwan kanneen biroon hojiirra ooluu akka qabanis kaasaniiru. Marii kanarratti qaamni hirmaachuun isaaf malu akka hirmaatu taasisu. Eenyutu hirmaachuu qaba? Ulaagaan ittiin hirmaatu bifa kamiin ta'uu qaba? Dubartoonni, dargaggoonni, beektoonni, qotee bulaan, hawaasni adda addaa, qaamoleen siyaasaa sadarkaa gubbaatti qofa otoo hin taane dakaa hamma gubbaatti bifa hammachuu danda'uutiin mariin kun gaggeeffamuu qaba. Yaadi isaaniitis ajandaa dhiyaate irratti ta'ee marii gaggeessanii marii raawwatamuu danda'u gochuu qabu. Inni lammaffaa iftoomina, qajeeltuu iftoominaati. Mariin gaggeeffamu kun bifa iftoomina qabuutiin gaggeeffamuu qaba. Iftoomina hin qabu taanaan deemee bu'aasaa irratti dhiibbaa mataasaatii fida waan ta'eef iftoominni jiraachuu qaba. Ulaagaan ittiin hoogganamu ifa ta'uu qaba. Seerri deemsii filmii ittiin hoogganamu ifa ta'uu qaba. Mariin sun akkaataa itti hoogganamu ifa ta'uu qaba. Danda'amaa taanaan mariin gaggeeffamu hundumtuu miidiyaadhaan darbee hawaasni akka beeku taasisu. Kadakatti gaggeeffamus hawaasa gubbaa jiru akka beeku, ka gubbaa inni dakaa akka beeku taasisuun barbaachisaadha. Murtoo koomishiniitiin ala yaadni fudhatama qabaatu jiraachuu akka hin qabnes labsiin kaa'amuu himaniiru. Qaamni koomishinii jennu kun akkuma silkaas hawaasa mariisisee yaada hawaasaa harka caalmaa argate yookaan sagalee guutuu argate san akka raawwatamuuf qaama ilaallutu dhiyeessudha. Qaamni biraa mirkaneessu hin jiru, jiraachuus hin qabu. Sila dhimma kaasne keessaa tokko qaama mootummaa irraa bilisa ta'ee hojjeta jechuun maal of keessaa qaba? Qaama murtii kana mirkaneessu hin jiru jechuudha. Wanni irratti walii galame sun mootummaa gammachiisuu dhiisuu danda'a. Mootummaan garuu yaada san akka jirutti fuudhee raawwachiisuudhaaf dirqama qaba. Paarlaamaan akka isaaf mirkaneessuuf hin eegamu. Wanni mootummaan sadarkaa mootummaatti raawwatamuu danda'u qaama raawwatamu sana bira deemanii akka raawwatamu koomishiniin kun gochuudhaaf dirqama qaba. Hordoffii gochuudhaafis dirqama qaba. Haga raawwatamutti jechuudha. Qaamni mootummaatiin dhimmoonni murtoofne yoo jiraatan fakkeenyaaf heera mootummaa fooyyessuu yoo ta'e heera mootummaan ofiisaatii ka'ee fooyyessuu hin danda'u. Akkaataa itti fooyyoo kaa'amee jira. Akkaataa sanaan deemee fooyyoo danda'u qaba. Yookiinmoo dhimmoonni rifirendamii barbaadan marii kanarratti kan hirmaatu miiliyoona 220 jira yoo ta'e hunda miti. Bakka bu'iinsi wayii ni jiraata. Namoota muraasa kan hirmaachuu danda'u. So murtii namoota kanaan qofa ta'uu hin qabu. Hawaasni bal'aan irratti hirmaatee kan murteessu ta'uu qaba. Dhimmooti jedhaman immoo adda bahanii rifirendamiin akka irratti gaggeeffamu gara boordii
filannootti geeffamee rifirandamiin akka gaggeeffamu taasisuu qaba. Kanaaf qaamni mirkaneessu biraa hin jiru, qaamni raawwiisaa kana danquus jiraachuu hin qabu. Mootummaanis akka mootummaatti murtii kana fudhatee raawwachiisuuf dirqama qaba. Gufachiisuudhaaf mirga hin qabu. Murticha fuuldura dhaabbachuus hin danda'u jechuudha. Labsichis kana mirkaneessee kaa'ee jira. Muuxannoo milkaa'aa biyyoota Afrikaa fi addunyaa irraa barachuudhaan maricha milkaa'aa taasisuuf koomishinichi socho'u akka qabus ogeessi seeraa noota akkalee hubachiisaniiru.